Ee wallah islaahni. Islaama mucayyoon abboo. Amma mataa qullaa arge dhiyoo tana. Beekani dura kana dura ni beektanii ijoollee teenna wal dhabdee turte waggaa 2 moo 3 Ani dura beeku. garuu amma musliima taateerti maashaallah. Ani hin beeku yaani. ሙስሊም ነሽ ነጁ? አዎ ሙስሊም ነኝ። ስሜም ነጃት መሐመድ ነው ስሜ። ማሻአላህ፣ አላህ በረካ ያርግሽ። አላህ በረካ ያርግሽ። ሰሞኑን ፀጉርሽን ለቀሽ ስትወጪ አይቼ፣ ፀጉር መልቀቅ መቼም ክርስቲያንም እንደማይወክል አውቃለሁ። በመጽሐፍ ቅዱስም የለም፣ በቁርአንም የለም። ፀጉር ቤት ውስጥ ነው የሚለቀቀው እንጂ ውጭ አይለቀቅም። በተለይ ሚዲያ ላይ ለአይንም ለሁሉም ነገር ጥሩ አይደለም። ስለዚህ ኢንሻአላህ ሃይማኖታዊ ሰው ሃይማኖትን መምሰል መቻል አለበት። መጥፎ ስራ ማንም ሃይማኖት እንደማያዝበት አውቀዋለሁ። እስላም ብቻ ጥሩ ነው የሚል ሀሳብ አይደለም እኔ የሚለው፣ ሌላም ጥሩ ስራ ላይ የሚገኙ እህት ወንድሞች አሉ። አንዳንድ ሰዎች ክርስትናን እንደ መጠጣ መገለጫ አድርገው የሚያስቡት እንደሱ አላስብም። ያ በጣም ትክክል አይደለም። ማንኛውም ሃይማኖት ሴት ልጅ ጸጉሯን ተገልጣ እንድትሄድ አይፈቅድም። ሰው ሰውን እንዲበድል አይፈቅድም። እንዲሰክር አይፈቅድም። ይሄ ያለው እስከሆነ ድረስ ሰዎቹ እኛ ደካማዎችንን ስጋ ለባሽንን እያሉ መጥፎ ነገር እየሰሩ ሃይማኖቱን ተገን ያደርጋሉ። ይህንን እዚሁ አቁሜ እመለሳለሁ። አደራ የሚልሽ ሁለት ነገር ነው። አንደኛ ሰላት፣ በምንም ሁኔታ ላይ ሁኚ ሰላትሽን አታቋርጪ። ሰላት ማለት سلسلة بين الله وبين العبد، عهد بين الله وبين العبد። ሰላት ብሎ ማለት ይላል ነቢ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም የባሪያና ፈጣሪው መካከል ያለው ቃለ መሐላ ነው። የሰው ልጅ ሲወለድ ቃል ገብቶ የሚወለደው አላህን አመልካለሁ ብሎ፣ ዒባዳ ሰራለሁ፣ እሰግዳለሁ ብሎ ነው የሚወለደው። ግን እዚህ ደርሶ ካጠፈ ቃሉን አጠፈና አላህ ይቀጥ ቅጣት ነው የሚቀጣው። ስለዚህ ሰላት አደራ ይልሻለሁ። ሌላ ደግሞ ማሻአላህ ቆንጆ ልጅ ነሽ፣ active ልጅ ነሽ። የሆነ ነገር ቢነግሩሽ እንኳን ቶሎ የሚገባሽ ልጅ ነሽ። ጸጉርሽን ለቀሽ የራስሽን በራስሽ ሃይማኖት ልትኮሪ ሲገባ ከሃይማኖት አልባ መስለን እንዳንታይ እችን ነው የሚመክርሽ። አከብርሻለሁ፣ እወድሻለሁ እንደ አንድ አባት። ጀዛከላህ ኸይር። ይሄ ነው ምክር፣ ሌላ ምክር አይደለም። በጣም ነው የማመሰግነው። ጀዛከላህ ኸይር። ኢንሻአላህ ይስላህና ኩለና። አሚን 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 ያ ረቢ አሚን። አረባቴ። ወየ። Maali levelii situ na tara moo natu si tara? Levelii meeqa jirtaati? Natu si tara moo situ na tara? Najaat Arabaate. Levelii sittasi maal qaba jettaniiti, isintu nu tara malee maal isin tara jettaniiti. Maal abbuu ana isaa fuudhe isin gameroonni hawaa gameii taphadhawu. Leveliin TikTokii maal keessa jira? Leveliin tarabbiin biraa qabantu caala baabaa. Allah Allah barakaa ta'e haadha kiyya. Rabbi umrii si haa dheeressu. Sagantaa juma juma illee balleessini. Ijoollee bani jumaa dheengadda odoo taphattan malaa sa'aatiin isin jalaa ture na fakkaate. Jamaan dhufee si jala tureetiin arganne. Hima banii waan barsiifteetiin jette yoo quraan illee bantee illee teente san akkas godhi, jabaadhu maruma caalaa abbaan fedhe uuma fedhe haa jedhu ati atum. ክቡር ጠቅላይ ሚኒስቴር jedhanii namicha keenya ka du'e san መለስን መለስ መላጣ ይሉሃል። ይህንን እንዴት ታያለህ ስል ሊሉ ይችላሉ፣ ግን መንካት አይችሉም ማለት መንካት ወንጀል ነው። ናታ رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عنا ما نحن فيه يا رب، اللهم فرج الكرب المحمومين يا رب. Warra yaaddee yaanni itti jiru rabbii kiyya cinqaa irraa naa hiiki يا رب. اللهم فرجهم يا رب، اللهم فرجهم، اللهم فرجنا، اللهم فرجنا، اللهم كن لنا ولا تكن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام في كل مكان وزمان يا رب العالمين. اللهم كن لنا يا إله العالمين، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. دعوناك بأسمائك الحسنى وبدرجاتك العليا يا ربي. Obboleettii teenya najaatiin waan isii yaadde jedhu ammoo nama safuu eeggatee diin illee eeggatu rabbi si haa taasisu. Rabbiin hidaayaa ofii si haa kennu. Hidaayatul qalbii rabbi si haa kennu. Muraada keessan rabbi haa ga'u. Tokkoo tokkoo keessanin ijoollee teenna ta du'aa'ii barbaaddan waan isin yaaddan rabbiin isinii haa guutu. Warra jala kana jirtanillee hunda keessanuu tokkoo tokkoo keessanii warra na biraallee. Muraada keessan Rabbi haa ga'u. Rabbanaa innanaa zalamnaa anfusanaa wa in lam taghfir lanaa wa tarhamnaa lanakuunanna minal kaasiriin. Wa sallallahumma wa sallam alaa nabiyyinaa wa habiibinaa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hayyee sa'aatii darsiitiin nu ga'ee dhiifama waliin. Galatoomaa bichaa beektaa. Ijoollee Oromoo hin qarqaara hin qarqaara. Yaa ya Mubarak Oromiyaa no. Yoo wal qarqaaraa. Deebil lay deebil. Dheengadda bakka ispoortii osoo jiru naa dawwalanii si bira dhufuu barbaadaa naan jedhanii jennaan hin beekullee booda deebee isinii bilbila dhayya laa yadhise ani hin beeku eenyuun akka ta'e. Yoo sa'aatii argattanii miidiyaa irratti yaada wayii dabarfachuu barbaadanii faa dabarfatanii taasisan. Mana jireenyaa maraadhe dhufanillee abbaa keenna. Eenyu sheexaanii Wanni wayillee si dhufe akkanuma silkii kaasuu diddee si dhufaami. Argina qaba eenyu naa dawwalee. Waajjira irraa si bilbilanii si dhabne isaan. Isaan laal laal laal. Wallaa silkiin naa dawwalame wayitu hin jiru baaba. Adhaa miti. Ati kana hedduun kaaftu jedheeti keeyyaan kaaftu kanama biraa kaasuu dhiisi. Naan silkii lakkoofsa yoo seef hin godhanne hin kaasu yoo lakkoofsa hin qabne silkii zim jedhee na dhufu hin kaasu garuu hadha immoo silkiin naa dawwalame tokko hin jiru. Laa adhaa miti adhaa miti guyyaa muraasa dura. Ani lakkoofsa yoo seef godhadhee hin jirre hin kaasu silkii. አንድ ጉዳይ አለኝ ዛሬ ሁለታችሁን አይቼ ነው የጠራኋቸው። ፈቃደኞች ናችሁ ልትወያዩ ከኔ ጋር? ሁለት ደቂቃ ፈቃደኛ ነች? ናይ ሀያት ነጃት አዎ አየ ዋኑፊ Wayyee. ከዋኑፊ ልጀምርና ወደ አንቺ እመጣለሁ። አከም ጅርታ eeguma siin himame qofa maqaan si badaa yoo dhibame jee warri ishee kanaa Huseeni maali samoona dhaabattee sirbisiifta jedhanii maali naga'uma Yoo. laala waan ofiiti jedhanii ga'a kanaas sirbiteettallee taphatteettallee toltuullee hojjatteetta wallaa dhugumaan jedha haga taphaa taphannee jabbii warraa dagannee dagannullee dubbii jechuu takka beektaa duru saayyolee biyya keenyaa takka. Yaan beekaa. Bittaa dachaanu tokkoffaa waalaikum salaam warahmatullah. Sultaan koottu as gara miidiyaa koottu natti hin bilbilini keessan si haa nyaattu jannanni rabbi. Sultaan irraan kaasin abaabaa nagariif dawwalaa. Eh? Nagariif dawwalaa irraan kaasina. Salaata salaatatta dhugaa nan sobin ammoo. Kijiba sirraan beeku ani. Lola sirraa beeka malee kijiba sirraan beeku. Ee baabaan salaatamaan salaanni maa? Gidduu tana akka waan dhaabdeeti. Maa jidduu tana liivii irraa hin jiru bara baabaa yeroo takka takka darbee malee seenu. Salaata dhiiftee jirta jedhan haadha kiyya. Maa nama mana keessa naa waliin galaaru jira baabaa kophaa galaa bara. Salaataatta? Jechuun kophaa galaa bar mana kana keessa ammee bakkaatti salaatu manatti salaataa namni salaataa jiraadhee salaataa jiraachuu baadhee namni na quban qabu hin jiru amma sana immoo hobbii Anadha waa takka qofa si kadha. Anadha waa'ee sirbaallee haasa'uuf hin dhufne. Waa'ee salaataallee haasa'uuf hin dhufne. Abbammaan fedhe waan fedhe siin haa jedhu. Abbammaan fedhe waan ati hin qabnellee siin haa jedhu. Arrabaan deebii namaan deebisiin tana qofa si kadhachuu eedaradha. Waan biraa sirbaa fi mitillee ani. Waa'ee sirbaallee hadha sin gorsuu karaa atuun beekta. Waa'ee salaataallee atuun beekta. Rabbi umrii si haa dheeressu. Waa siin jedheellee sirraa dhabeen beeku. Tana takkaa qofa si kadha. Maali jennaan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam haafizuu alaa lisaanikum nuun jedhan. Arraba keessan tiffadhaa nuun jedhan. Maali jennaan wanni nu akka salphatti ilaallu kun atahsabuunahu hayyinan wa huwa inda Allaahi aziim. Waan kana akka xiqqootti ilaaltanii wanni kun bar Allaha biratti waan guddaadha. Tana jedhan. Namoonni dhugaadha. Lafaa kaatee akkatti nama hin geenne anillee ragaa sii ba'a. Yoo si amma diddama san sirraa irraa si dhoggachuu hida. Maali jennaan tokkoffaa namoonni sunis ufumaan dhaabatan. Namootaan waan jedhini arraba hamaa keessattuu sitti hafu maamati. Yoo taphattellee. Taphuhan kee ijoollee tantee waliin waan safuun cabsine ilaaliiti taphadhu. Garuu arrabumaan waa namaan jedhin tana qofa si kadhaadha. Yoo sirraa qeebale jette si duubatti halkan kee leelii keessatti yaa Rabbi waan haadha faatee naa dubbadhu jaa Rabbi kiyya. Naa duroomsi duniyaatti illee aakiratti illee yaadaa muraada isii yaa Rabbi naa guutiifi. Balbala balbala laal akka ati miilaan dhattee hin bananne rimootiin akka bantu Rabbiin sii kadha. Yoo ati waan an amma isin jedhe tana narraa fudhatte maal jetta lubbuti? Baabaa waan tokko jira beektanii. Wanni jiru suni namni keenya kun jechuudha. Anin beektanii arraballee takkaayyuu yookaan suuraa namaa fayyadamee yookaan taree haadha namaa arrabsee akkasitti illee nama hin arrabsu. Koomentii jala dhufanii waa naan jedhanii. Namni keenya immoo ija lamaan hin qabu. Gizee ati jalaa gaccadhiftee jette silaa ishii an eegusuu nama asirra yeroo takka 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 darbee dhufu ta'e nan obsa waan kana rakkoo hin qabu. Ana nama yeroo hunda sa'aatii dheeraa sa'aatii irra caala sa'a dheeraa bakka kana dhufeetiin jedhu. Sa'a dheeraa bakka kana dhufee asirra taa'a waan ta'eef jala kana dhufanii wayii kana arrabsu yookaan ijoollee isaa waan barbaadan jala kana na darbatan jedhiseetti ilaaluun na ulfaata baabaa waan hin dandeenye narra keettan dhugaa rabbi hin danda'u. An ammoo isuma kana si kadhachuu barbaada. Maaf jedhi. No, Yooma ani hin beeka jettellee baaba waan hin dandeenye waan ta'eef qonni kun waa ila hundi ila yaa'u. Waan ofii wal dandeennaa wal beennaa gadhaan. Godhin irra deemanii anna beektan nama lakkee lafaa ka'ee nama hin ga'u. Nama Anamma siin ofii namaaf anamma fedhii qabu gatii yoo ta'eefi. Siin lolellee waan an siin jedhen didduun beeka. Wanni mariidhaan sii dhiyeessee maali? Anamma bar cadhisii miti bar. Laakiin waan san caalu waan safuu cabsuun deebiin deebisin jedhee si gaafata. Namni waan inni waa siin jedhu ofirraa dhorki. Ani haga inni sirra ol ba'ee mataa irra si ba'u isin ofi dhiisi siin jedhaan jiru bara. Amma sii galaami jechi kiyya. Muluu la muluu cadhisuu miti. Garuu daanga luftee waan hamaan jedhiniiti uf qoxxobi gatii isaa qofa dha'ii fi dhiisi. Yoo dandeette obsi. Yoo dadhabde hoo gatii isaa qofa dha'ii fi ofirraa dhaabi. Waan ammoo boru sirratti wannaa wayii maataba wayii ta'ee taa'u ta akkana namaan jettu waan jedhamu wayii waan hin barbaanneef tun jaalala sii qabnuuf kabaja sii qabnuuf. Anamma fakkeenya namni yoo ati waa balleessite na himataa be. Guyyaa takka si gaafadhe beekaa? Maaf jennaan ubbeettii bar ubbeettii nama bar ofi bulaaru daa'imaa miti isiin jedhee cadhisa. Garuu wanni natti himatanii maal jennaan guddaa keessan taanaan. Guddaa keessan taanaan natti himataara. Baaba lafaa keessa laayyuu naman tuqu maal godhuun na himatan. Bakka Naan taa'u naan Rabbillee hin jaalata bar kabajamtanii Rabbillee hin jaalatu bar amantiin maan kamiyyuu naan kabajamtanii isiniin kabajama. Amma wanni ati gootu namni yoo si tuqu. Warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa fayyaa jirtu. Nagaa alhamdulillah baga jiraattan. Amiin olmaanuu baga jiraanne bara guyyaa rabbi nagaa isin jiraachise. Amiin amiin. Jabaa dhagaa waan sheen jedhan kana irra. Sheen ishee kenna gaa waa cufaaf uyyuu keessattuu wanni gaa isaan isinitti dubbatanii fi nama kenna nama nuti harkaa qabnu jechuun isinii dubbatanii jechoota isaanii kana waan isaan jedhan eeggadha akkuma isaan jedhan namni callisii nama ofitti dhiisii miti. Deebiilee wayita namaa deebiftan eeggataa deebisa waan tala muslimaa takkarraa malu jecha isinirraa bahu eeggadha jechuudha malee nama isin arrabse agarteetiin hin callisaa ofi dhiisaa miti. San akkasumatti eeggataa waan isaan jedhan kana nama ishi jedhe rabbiin haa godhu nuuf isinillee akkasitti jabaadhaa isiniin jedha rabbi nagaa keessa isin haa jiraachisu. Inshallah yaa. Gaafa 28 sagantaa qaban isaan eebbifamaa jiranii guyyaa san san ibsi bilbilaa turanii sagantaa san irratti akka dhuftan insha Allah du'aa illee amiin jettanii biratti akka argamnu hundi kennaa nama guddaa kenna nama biyya kana keessaa nu qabnu iddoo WhatsApp irra sagalee isinii kenna insha Allah dhuftan ijoollee waliin. Yaa ichi taate ishii. Galatoomi. Waan biraati miti amma jechi kiyya ammaa siin galle waan ulfaatu miti kan siin jedhe ila fakkeennatti. Sirra lola malee an siin lolee hin beeku. Siin loluu barbaaduma siin lola hin beektana. Gastima keessis seenee siin lola. Garuu duuba sirraa dhoogga malee namarra si xiqqeessuu hin fedhu. Sababbiin isaa hoo jennaan namni kun nama uf beeku, nama uf danda'u, nama uf argu, nama sammuu qabu. Kanaaf gorsutu nurra jira malee arrabsuu mirga hin qabnu jedheeti si bichaa miti hunda ijoollee irraan dhorkan. Kanumaaf kunoo namu ka'eeti asirra na ba'uu kajeelaara kunoo asirratti. Sheekatu ijoollee qajeelchuu dhoggaara jee nama afaan jijjiirratee kallattiin dubbataaru jira. Sun ana ajaa'ib maaya himmani. Maali jennaan adeemsa mataa kiyyaa waan deemuuf akka itti deemullee akka itti gorsillee waan beekuuf sun ana nan laallatu. Alhamdulillaahi ahammi ishee salaata irra jirtan. An salaata teessan barbaada. Waan biraa hoo adeemsaan itti geettanii Rabbiin isin haa tissu jedha. Daangaman dabrinii gatii isaa yoo inni si arrabse inni saree siin jennaan ati cadhisii mitinu. Luftee waan amma kunoo haadha abbaa waan safuu tuqu waan tanniin tanniin irraa si dhoggataara malee isa qofa tan akkasitti ilaalladhu an taruma si kadhadhaadha kiyya. Jazakallah khair. Najaat አቤት። እንዴት ነሽ? ሙስሊም ነሽ?